dhuftanii horaa bulaa galatooma warri hagammaa hin dhufini waan kan dhagahuu qabaa yoo jettanii addan ammoo qooda. Mata dureen har'a wanni an haasoo barbaadu duula nafxanyoonni jechuun qeerroo gubbaatti godhan. Duuli kun akkamitti hubanna balleessaan keenya maalidha? Har'i jechuun waan nafxanyaan dubbannu. Waan nafxanyaa odoo hin taane har'i if ilaalle deebine daawwitii keessatti of ilaallu deebine jechuun rakkoon maalii eessatti rakkoon dhalate maaliif qeerroo irratti duulama Abashaan qeerroo gubbaatti duulte Iskindiri qeerroo gubbaatti duule Abaluun qeerroo taargeet godhe Birhaaniin akkas jedhe Andargaachoo Tsiggee kan jedhe Isaatii kan jedhe Itiyoo 316 miidiyaan akkas jedhe Ermiyaas Laggasee kan jedha Habtaamuu Ayyaaloo akkas jedhe Abaluu Sheexanii tokko akkas jedhe Jinnii Manxarayyoon tokko akkas jedhe jennee guyyaanii mallattoolee rakkoo symptoms irra haasawaa jira. Garuu akka qeerroon arrabsamu yookaan ammoo akka qeerroon tuffatamu maal gooneenu yookaan sila waan godhuu qabnu kanu godhuu dhabne hanqinni keenya maali waan jedhu hanqinni keenya deebine of gaafanne falli maali ka jedhu maal jennaan maddi rakkoo Abashaa miti nafxanyaa miti maddi rakkoo nuyi nutti waballeesse waan jedhu qaban that is my presumption. Kan irraa haasa'uu deema maddi rakkoo nuyi fallillee nuyi furmaatinu rakkoo nuyi fallinu waan jedhu irra dubbachuu deema. Sunitti aansee ammoo segmentii dhumaa qaba segmentii kan afaan faranjiitiin dubbadda meemoo qaba jechuun warra addunyaa ka dhagahu afaan faranjii beekuu fi akkasumas Abiyyi fi dhaamsi deemu afaan faranjiitiin segmentii haarawaa jechuun afaan faranjii jidduun akkas buusan ta'an dhumirratti jechuun waan nu haasofnu kan mataa walitti qabu yaada waliigala nama afaan Oromoo hin dhageenyeef yaada kennu warra afaan Amaaraatti illee haasawaa barbaadu waan haasawaa kan afaan Ingilishii irraa afaan Amaaraatti deebistanii yookaan waan afaan Oromoo kan haasawaa kan hiiktanii akka isin dabarsitaniif wanni ani as gubbaatti dubbadu kun copyright waan takka hin qabu abbaan fedhe bifa fedhe itti fayyadamuu danda'a. Abbaan feetan jechuun bakka kum takka akka kitfoo katattafaa ciccira yoo feetan YouTube gubbaa godhadha yoo feetan Facebook gubbaa godhadha yoo feetan Messenger WhatsApp waan feetan godhadha copyright hin jiru akka yaadni kun hin faffaca'ee namaan bahu waan barbaadu fi yaadi kan gubbaatti jechuun ani yookaan horiirra argadha yookaan copyright godhadha yookaan namni biraa hin qoodi wanni jedhu hin jiru. Namni hedduun YouTube gubbaa godhachaa jira karaa mummuree Facebook illee gubbaatti waan adda addaatiin godhaa jira nama waan san godhuuf mirgi qaba. Abbaan feetan ciccira waan feetan godha bifa facaasu feetaniin yookaan ammoo raabsu feetaniin raabsaa waliin gaya qoqooda. Hayyamna gaafachuun qabdanii jechuun warri keessanii kadiroo YouTube gubbaa kee wada rakkootu jira yookaan ammoo kadiroo yoo gargari mummuree segmentii yookaan clippii dango rakkootu jira naan jettanii rakkoo waan takka hin jiru jechuun namni hedduu waan dhuunfaa na gaafatuu fi walumaa galattu dabarse jechuudha. Yoo miidiyaan kamiyyuu jechuun rebroadcast godhuu barbaadu waan hojjedhu kana irra deebisee tamsaasuu yoo fedhe miidiyaan televezyiinii haa ta'uuti reediyoo wanni fedhe fudhachuu barbaada jennaan kun qabeenya Oromooti bilisaan hojjedha yeroo kenne abbaan feetanii bifa feetaniin itti fayyadamuu dandeettanii jechuudha. Abbaan feetan bifa feetaniin bifa arraba hin qabnee fi bifa jechuun dubbaan dubbadhe kan hin jallisneeni itti fayyadamuun mirgi keessanii jechuudha. Copyright waan takka hin qabu wanni kun public domain jechuudha. Waan namni kamiyyuu itti fayyadamuu danda'a waan taateef abbaan feetan haala feetaniin bifa feetaniin itti fayyadama. Akkas godhuun keessaniyyuu akka waan kan namaan gahu waan gargaaruu fi televezyiinii yoo feetan ONN OBS televezyiiniin biyya keessa OMN yookaan ammoo jechuun televezyiiniin kamiyyuu miidiyaan kamiyyuu itti fayyadamuu danda'a waan anaasaa kana. Waan anaasaa kan abbaan feetanii faaktii kan irratti dabaluuni yookaan ammoo xiinxalaadhaan gabbisuudhaan afaan Amaaraatiin afaan feetanii dabarsuu dandeettanii hayyamna gaafachuun qabdanii wanni waan kanaasaa ofiyyuu warri afaan Amaaraa dubbatu yookaan Amaariyaa dubbatullee kan Amaaraan wal falmullee ancallisa jechuun xiinxala guyyaa guyyaan kennu current event jechuun yookaan taateewwan guyyaa guyyaan dhalatan qofa osoo hin taane waan guyyaa guyyaan dhalatan kana seenaan walitti qabee siyaasa walitti qabee gabbisee jechuun historical context isa kennee waan kun xiyyeeffannaa ni barbaadu kennee gabbisee dubbadda. Yeroo waan baaldaraasii haasoftan baaldaraasiin sirna nafxanyaa keessatti qabiyyee lafaa sirna nafxanyaa durisuun deebisuu akkamiin akka inni taate warri siyaasa Habashaa kun falaasamni isaa eessirraa akka inni hundeen isaa maddu falaasamni bulchiinsa biyyillee eessa akka inni dhufu walitti qaqqabee jechuun seenaa keessa deemee waa hundanuu waliif fiduu fi akka isan argumentii keessan yookaan ammoo falmii keessan cimsitanii yaadan gabbistanii dhiyeessaniif malee gubbaa haasofamte waan Itoophiyaa kan yeroo hedduu namni Oromootiif Amaaraa wal maku wal falmu Amaarii waan hedduu beekti seenaa qabna barreeffamnutu barreeffatee nu akkasii nugus Abaluu nugus Sheexana nugus Jinnii akkas akkas ta'e akkas Oromoo waan kan guddoon beekturra. Kanaafuu namni Oromoo dhugaa qabu maal jennaan bar 1904 bar 15 akkasii bar 16 akkasii bar 19 keessa mootii akkasii maali akkasii magaala akkasii seenaa akkasii matsaaf quddus akkasii keessa Quraan keessa maqaan nu dhabne jedhanii waan warri waan kan haasa'uu fi namni kan argumentii isa laalee haqi qabu kan kana dubbachuu dhiise waan warra sun dhugatti fakkaata. Kanaaf wanti nu godhaa jirru guyyaa guyyaanii waan Habashaan haasofsan deconstruct wanni nu goonuuf guyyaa guyyaa wanni nu diignuuf yookaan ammoo demystify wanni nu simplify dumb it down goonuuf yookaan ammoo debunk wanni nu goonuuf yookaan ammoo deproblematize wanni nu goonuuf waan Habashaa kan guyyaa guyyaan deemnee wanni nu diignuuf waan Itoophiyaa kabiyyatti jirullee wanni nu diignuuf maaliif wanni nu diigaa jirruuf dirreen taphaa wal qixxeessanii taatuuf warra Habashaa ka seenaa qabu warra Habashaa ka baraawwa himatu bar 19 akkasii bar 19 akkasii bar 14 15 16 keessa nugusa balu nugusan himatu
warra seenaa beeta mangistii himatu isinillee sirriitti beektan seenaa sun cala ka gadaa ka himatan qabdanii gadaa abaluu bara akkasitti himachuu dandeettanii garuu himachuu waan hin beekneef Oromoo yeroo hedduu kanaaf seenaa warra diiguudhaan seenaa warra ka kijibaa kanaaf ka Oromoo kan himatamin kan wal qixeessuu barbaada ka Oromoo qofa doontaanuu ka sabaaf sablammiiti wanni nuti goon diigne wal qixeessuu waan taaneef waan diigame sani jechuun wal qixeessine akka isinillee argumentii godhachuu dandeettan yookaan falmii godhachuu dandeettan equal level playing jechuun san godhuuf barbaadne jechuun dirree taphaa yookaan pilaatfoormii wal qixeessanii namoo jechuun waan dubbachuu barbaadu irratti akka dubbatu akka inni carraa horatu waan barbaadnuuf namni afaan feetaniin dubbachuu dandeettan waan kana yoo riseerchii barbaadanii ka diroo kitaaba kam keessa waan akkasii dubbistee yookaan maddii waan kana maali akkamii yaada kan gabbisatan karaa keessatti karaa meessenjeriitti naqunnamuu yookaan arguu dandeettan jechuudha akkamii yaada kan gabbisna akkamii yaada kan irratti jechuun warra afaan amaaraa yookaan oodiyensii suni akkamiin dabarsuu qabna jettee na gaafattan yeroo hundaa jechuun balballi kiyyi banaadha jechuudha maal jennaan kaayoon kiyyini odeeffannoo kan isiniin gayu odeeffannoo wayitaawaa xiinxala gabbaa yaada keessan cimsuu waan ta'eefi waan san dhiyeesse kan ammoo akka isinitti fayyadamtaniif ana qofaa miti namni Oromoo hundinuu akka itti fayyadamu waan barbaaduu fi tuulii gos kana akka isaan hojiirra oolfattan barbaada jechuudha. Gara mata dureetti haa deebinuti eegisu hin jenneen duubatti mata dureen har'aa duula qeerroo gubbaatti baname kana ka nafxanyaan bantee akkamiin qolachuu dandeenya yookaan ammoo akkamiin dura dhaabbannaa waan jedhu sun irraa haasa'uu dandeenya garuu saniin duratti waa jedhee jira duula nafxanyaan bantee fi duula kanaaf balbala guddaa kasaaqe yookaan ammoo duula kanaaf sababni guddaan dadhabiinsi keenya kanaafuu namni biratti quba hin qabina har'a quba ofitti qabna waan jedhudha maaliif itti deema mata duree kan gubbaattu haasawa mata duree kanan dubatti dhumirratti jechuun segmentii afaan Faransii kan qabnutu jira warra poolisii ka waan kan qoratu fi ijoollee keenya akka biyyaadhaa jirtu kan Ingilishii beekuu feetu an Ingilishii baay'ee beeka miti haq beekuu dubbadha namni na caala beeka hedduutu jira afaan Ingilishii dubbadha waan Oromoo afaan Somaaliitiin gabbaa dubbadha afaan Amaarinyaatiin illee baha dubbadha afaan kamiin iyyuu jechuun akkamiin seenaa keenya himachuu haa barannuti seenaan kabbaa himate seenaan ufin himu seenaan an seenaan Oromoo kana jedhe seenaan Oromoo hin haasa'u seenaan sabbira hin haasa'u seenaan Somaalii hin haasa'u yoo Somaalii hin haasa'u seenaan Somaalii dubbatama jechuudha yoo Oromoo hin haasa'u seenaan Oromoo dubbatama seenaan Oromoo waan gosan dubbadhu kanaaf waan aktivistoonni biraatii fi kitaaba keessa jiru waan dubbatamsan jechuudha kanaafuu seenaa himachuu seenaa yoo ta'uyyuu baatee waan nu dhagameeyyuu waan dhuunfaa mataa kenna story telling jedhama afaan Faranjii keessatti narrative yoo ati hin himatin namattu si hima namni ammoo akka feetan si himu namni faayaat qabduun si faarsa si yaamu dabat hin qabneen si hima kanaafuu yeroo hundayyuu callistanii abaluun akkas nuun jedhe isaat akkas nuun jedhe Itiyoo 316 abaluu jinni akkas nuun jedhe kadiroo dhageetta waan nafxanyaan nuun jette abboo deebii kenniif kadiroo dhageetta waan Ermiyaasin tokko nuun jedhe abaluu abiyyi nuun jedhe sheexan nuun jedhe no warri haa jedhuti atillee ammoo waan jettu haga humni keetitti haga beekumsi keetitti dubbachuu dandeette every voice matters and everybody has a potential to tell his own story namu seenaa ofii dubbachuu danda'a namu seenaa ofii hagati seenaa kan kee dubbachuu itti amanteen dubbatin Oromoo jechuun waan biraati anaa si hinuu kanatti walitti dabalame Oromoo taane malee wanni Oromoo jedhan ka anaa si irraa ala jiru hin jiru yoo ati seenaa kan kee himata Oromoon seenaa himata yoo ati dubbii kan kee haasawachuu beekte perspektiivii kan kee yookaan ammoo jechuun maali himana kan kee qajeelfitee ati qajeelchitee himatta akkasiin fakkaatutti akkati yaaddutti dogongor ta'uu ni mallan biraatiif garuu maal seetanii beektanii there is no objective wanni dhugaaf dhara waan ati yaaddu malee waan namni sitti himute an akka sirriitti dhiyeessuun beeku seenaa kiyya seenaa karaa itti himamuu karaa saayinsaa wattu jira karaa xiinxala addaa barbaachisa no dhugaa jechuun addunyaa kan gubbaa dhugaadhaan wanni jedhaman jiru dhugaa waan si fakkaatu anaaf fakkaatu waan nama hundattuu fakkaatu keessa jiddu galeessi yaadda fudhachuudha laala sidaama fudhadha referendamiin sidaamaa harka 98.5 ummati sidaamaa bilisummaan naannoo ofii dhaabachuuf filatee himate barbaada jechuudha 98.5 miidiyaa isaatu dhagayaa baatan Itiyoo 360 dhagayaa baatan televezyiinii Itoophiyaa dhagayaa baatan waalta dhagayaa baatan faana dhagayaa baatan wanni nutti himamame wanni sidaama naannoo ofii dhaabataa jedhamu kun kijibaa dharaa wanni jechuun sabboontonni Oromoo warruuf hin jedhe yookaan finxaaleejiin Oromoo waan akka jawaarfaatii uuman ejjattoon faatii waan kijiba uuman malee ummati waan kan hin jaalatu dhara jechaa baan sagalee ummata 98.5 kun amma 98.5 jechuun afaan saayinsiitiin universal truth dhugamanii waan takka hin qabne dhuga jechuun aduun bahaan baatii aduun dhiyaan dhiitii gossanii dhugama falmii waan takka hin qabne dhugaa gossuun maal ni awwaalam maaliif waan sidaama kanutti himaa bahu miidiyaa kijiba ka sagalee sidaama awwaaluu barbaadu Itoophiyaa keessa dhugaa jechuun sun fakkaatti waa'ee sidaama kanutti himu miidiyaa dharticha kijiba ka sagalee sidaama ukkamsuu barbaadu ka ummata sidaama yakkuu barbaadu ka ummata sidaama maqaa balleessuu fedha ka dhugaa warra awwaaluu fedhutti gaafiin kun gaafii sidaamatii miti gaafiin kun gaafii finxaaleeyyii nam takkaa lamaati jedhe ummata sidaama sagalee isa awwaaluu yaadaa jechuudha ammoo maal dhugaan ni qallatte malee hin cittu
miidiyaan biyyi san keessa jiru 40 wayii itti duule waraanee miidiyaa hawaasummaa kan nafxanyaa kan addunyaa kan gubbaa jiru hunda duulee kan addunyaallee itti baannatanii daboo Sidaama mo'achuu hin dandeenye. Maaliif? Sidaamaan dhugaa qabdi. Dhugaan yoomiyyuu taanaan ni qallatti malee hin jettu. Dhugaan ilma waaqati waaqatu eegaa waaqatu tisa. Dhugaan Sidaama ka awwaalamte. Dhugaan sun ummati referendemii 98.5 mo'achuun akki jiru addunyaa agarsiisa ofiin. Wanneen isaaniitti maal? Wanneen isaaniitti maal? Abbuu namni hundinuyyuu namni na daawwachaa jirtan ka daawwachaa illee hin jirre. Namni kamiyyuu seenaa ofii himachuu carraa qaba, mirgi qaba. Seenaa ofii ka abbaa caal beekee himatu hin jiru. Seenaa Oromoo jechuun seenaa kiyyaa keetii jechuudha. Kanaaf ati jechuun nam birattu wanaa godhaa hin yaadin. Nam birattu seenaa Oromoo haasawaa seenaa akkasii haasawaa hin yaadin. The tragedy of commons waan jedhamu tokko jira afaan Faranjii keessa. Waan godhuu dandeettu abaluu godha, abaluuleen abaluutti godha, abaluuleen abaluu sunitti godha, abaluu kanatti godha jedhamee wanni godhamoo qabu dagatama. Uummata bal'aa keessa dhalachuun kan uummata miliyoona 50 seenaa abaluu kiyya tokkottu na haasa'a, Profeesar Sheexan tokkottu haasawaa, Dr. Jinnii tokkottu jira. Profeesar Maqeennu Manxarayyootu jira, warri himuu beeka, warrattu na caal beeka. Innilleen kabira yaada, innilleen kabira yaada, innilleen kabira yaada. Odoon himamnee hafaa jechuudha. Rakkoon guddaan uummata majoritii kanadha ka gosa Oromoo. Minority maal ammoo? Namni himoon hin qabneef xiqqoo waan taatuuf wanni kun waan jiraachuuti yookaan jiraachuu dhabuuti jedhanii seenaa ofii himatan. Storytelling. Minority yeroo hunda xiqqaattee wal qabdii harka wal qabdii wal qabattee jechuun seenaa ofii himatti. Uummati bal'aan ammoo yeroo hedduu rakkoo san hin qabu seenaa ofii himatu. Kanaaf seenaa keenya himachuu jalqabuu baran. Akkaataa dubbii keenya itti dubbatannu dubbiin itti dubbatannu kun ammoo dubbii nuu cufa ilaallatu malee kan nam tokkooti miti. Waan gosni the tragedy of commons keessa bahuu qabna jedhee kan yaaduuf kana jechuudha. Kanaaf isiniin cuftunuyyuu seenaa barreessuuf seenaa dubbachuuf akka beekumsi keessanitti waan beeytan nam biratti himuu fi carraa qabdan jechuudha. Carraa qabdan jechuudha. Kanattu yaada jechuudha. Iskindir Naggaa maal jedhe waan Iskindir Naggaa jedheen hajal qabuuti walgahii Washington DC tti godhate sanbata guddaa dabre kana. Walgahii Washington DC godhate keessatti qeerroo jechuun kan waan kan duraanuu haasawaa ture Interahamwe jechuudha. Interahamwe jechuun humna badii ka yakka duguginsa sanyii yookaan ammoo ijjeecha sanyii hamaa ka afaan Faranjiitiin genocide jedhamu biyya Rwaandaa keessattuu geggeessedha jechuudha. Kanaaf qeerroon bifa akka humna Interahamwees waan ta'eefi odoo inni kiristaana gubbaatti ijjeecha dimshaashaa yookaan ammoo yakka sanyii duguguu hin raawwanne addunyaa kanatti beeksisuu qabna. Hogganaan qeerroo kana nam Jawaar Mohammad ufiin jedhu takka ka maqaa warra kanaatiin maallaqa guurratee miidiyaa dhaabate miidiyaa yakka kanaaf barbaachisu ka geggeessu isa waan taateefi qeerroo kana gochisa Ameerikaattuu himanne gamtaa Awurooppaattuu himanne achiin booda maddi maallaqa kana Jawaar irraa qabne yookaan ammoo Jawaar irraa uggurra kinni maallaqa hin argan qeerroo ijjeesuu dandeenya yoo qeerroo ijjeessan siyaasan Oromoo ni kolaafamaa ni du'a jechuudha kaayoo warra. Kan eenyutu jedha? Iskindir Naggaattu jedha. Eessattuu jedha? Washington DCttu jedha. Maqaan dhaabinni ittiin jedhamani Baalaadaraa Mikirbeet ka ofiin jedhu Baalaadaraa Mikirbeet ka ofiin jedhu qaama mootummaa Finfinnee yookaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee bulchuu fi ergamsa uummata irraa amaanaa fudhadhu ofiin jedhu sanittu waan kan jedha jechuudha. Yoo inni akkas jedhu maal harki dhaamaa fi turu Washington DC keessatti warri jechuun caaltuu arrab godhe warri maqaa hin taane maqaa arrabsootiin Oromoo yaameessan warri Jawaar hiriira bahuu fi sagalee qabaachuu hin qabu jedhe san warri jechuun Jawaar birattu qeesii ortodoksii ka argame ari'asan qeesiin suni jechuun ka gosi biraa qeesummaan bataskaan suni harki dhaanii fi Iskindir yaadinni uummata Oromoo dargaggeessa miliyoonii 6 shororkeessa bir darbee qaama jechuun genocide yookaan duguuginsa sanyii raawwate sun harki dhaanii fi faarsan harki dhaanii fi faarsuu qofa mana daddanu ati Iskindir Naggaa ergama rabbiiti jedha abbootiin amantii garii akka nama nabiyyii tokkottu dhiyeessanii fayyisa faadhan jechuun walitti akeekaa turan jechuudha wanni ture kana jechuudha. Yaadii warra ifaadha. Wanni warri barbaadu beekamaadha. Yaadni warra ifaadha. Yakkamaan qeerroodha. Yakkamaan kun ammoo sadarkaa addunyaatti bahee himatamuu qaba. Qeerroon kun ammoo kabilisummaa uummata Itoophiyaa guutuu fide jechuudha. Qeerroo kana gaaf inni jijjiirama kan fide addunyaan qeerroo kan akkamitti hubachaa bahee addunyaan qeerroo kan akkamitti yaamaa ture. Addunyaan qeerroo akkamitti hubachaa ture. The Guardian gabaasa isa ka dhiyeesse keessatti qeerroo jechuun freedom jedhee bilisummaadha jedhee barreesse. Warra bilisummaa fide Iskindir Naggaa manidhaa silanni keessatti shamu keessa is baase. Waggaa 18 murtaa'e manidhaa keessaa ka Iskindir Naggaa baasise. Ka manidhaa keessaa Andargaachoo Tsiggee baasise. Ka manidhaa keessaa manhidhaa Wayyaanee jedhamu dhaaba OPDO jedhamu keessaa ka Abiy Ahmed bilis baase. Ka Lammaa Magarsaa bilis baase. Ka Jawaar Mohammad biyyattuu galche. Ka Mararaa manhidhaatii baase Baqqalaa Garbaa manhidhaatii baase. Ka Dr. Biraanuu Naggaa biyyatti galche. Bilisummaan kun maalidha?
qeerroo jedhe Guardian. The mysterious movement that brought Ethiopia to a standstill jedha. Sochii mamsiisaa, sochii ajaa'iba ka Itoophiyaa miil tokkoon dhaabee bilisummaa fide. Qeerroo bilisummaadha akkaataa inni itti ka'e. Freedom walabummaadha. Qeerroo jechuun humna bilisummaaf dhaabbatuu jedhee ture. Iskindir Naggaa kun har'a hin godhini. Gaafa jalqaba biyya bahee Amsterdam deeme Ahmed Gishee faati gaafa alaabaa Oromoo mormi isaa gubbaa kaayan gaafa sirba Oromootiin sirbu jechuun ka diizaayinii siyaasaa san hin qabne kaam karoora siyaasaa kana ammitti jiru kan ittiin jirga hafsun qeerroo jechuun humna bilisummaati humni nagayaatii jedhee faarsaa ture. Haadhi jechuun aangoo siyaasaa waan barbaadaniif Oromoo maqaa balleessuun Oromoo irratti duuluun kaayoo warra waan taateef qeerrummaan kalee bilisis baasee humni nagayaa jedhe sun shororkeessaa. Qeerrummaan sun maalidha? Jenoosaayideri qaama yakka duguuga sanyii raawwatuu jedha dhiyeessa. Wanni qeerroo kun jechuun Aljaziiraa gubbaatti akkasiin haasawame. Humni jijjiiramaa fiti. CNN, BBC, maddii oduu addunyaa kan hangaafsun lakka 150 olitti injifannoo qeerroo gabaase. Injifannoo qeerroo gabaase. Qeerroo kana biyyoonni Afrikaa hedduun akkamitti hubatanii mallattoo dimokiraasii Afrikaa. Champions of democracy. Mallattoo democracy. Championota warra waancaa yookaan buduunuu bilisummaaf dimokiraasii nyaati. The new generation of Africa. Dhaloota haaraa Afrikaa. Afrikaa Itoophiyaa bira dabarsanii gaafa Afrikaa bira dabarsanii. Abdii Afrikaa, the hope of Africa. Warra dargaggeessa Afrikaatiif karaa saaqa. The trailblazer. Humna jechuun badhaadhinaa fi guddina Afrikaa. The organizing force. Humna yoo misumatti bobba'e Afrikaa hiyyummaaf deegummaa keessaa baasu jedhamee haasawamaa ture. The champion of Africa. The new generation of Africa. Description yookaan akkaataa miidiyaan addunyaa qeerroo itti ibsaa bahee akkasii jechuudha. Akkaataa miidiyaan addunyaa itti ibsaa bahe. In fact, kan hundaayyuu keessa jechuun The Guardian, The Freedom, The mysterious movement that brought Ethiopia to a standstill. Bilisummaa sochii dhokata ajaa'iba ka Itoophiyaa miil tokkoon dhaabee biyyi sun bilisummaa gonfachiisa kan inni jedhetti dubbate. Qeerroon sanarra maqaan maalidha? Maqaan inni ittiin himamu san ka addunyaan ittiin faarsa addunyaa ittiin beeksisan warri siyaasaa qabu kan fedhii siyaasaa qaban kan Iskindir Naggaa faati dubbisuun jijjiiranii qeerroon qaama badii. Qaama jechuun duguuggaa sanyii hojjata. Kanaafuu qeerroon seeraan nuu ittifamuu qaba. Warri isaan hogganuuf qeerroolee nuu hidhamuu qabanii jedhanii kanaan deemaa jiran. Miidiyaa addunyaa gubbaalletti Aljaziiraa haa ta'u, BBC haa ta'u, The Guardian haa ta'u, The Independent haa ta'u, Liberaation haa ta'uuti gaazexaa kamiyyuu gubbatti humni Oromoo qeerroo kun humni badii jedhamee har'a dhiyeessuu fi carraaqamaa jira. Kanattu jiran. Kan dubbii jijjiiruuf. Dubbii dhugaa Oromoo awwaaluuf jijjiiruuf kanattu jiran jechuudha. Kun jechuun waan namni deemu jiru. Qeerroon jechuun humni badiiti, humna shororkeessaati akkasitti nu waa dhiyaatu addunyaa irratti achiin boodatti mootummaa Itoophiyaa yoo tarkaanfii fudhan qeerroo gubbaatti duula goonee balleessina yookaan mootummaan balleessa warra kan nu hidhuu qabaadha. Warri kun jechuun aadaa jechuun dargaggeessa bara qeeshibbirii naqshibbirii sun ihaappaa fi mee'ii sun dargaggoota Oromootiif sabira ittiin balleessan beekan. Sani qeerroo bira fidanii hojii irra oolchuu barbaadan. Garuu dubbiin eessaa badde? Amma kun warra koo haasofne jira. Dubbiin eessaa badde? Dubbiin warra biraa mi dubbiin nu birattuu badde? Maddi rakkoo nu Oromoodha. Maddi rakkoo hayyoota Oromootidha. Maddi rakkoo ogeessa Oromootidha. Maddi rakkoo jaarmiyaalee siyaasaa Oromootidha. Maddi rakkoo waldaalee hawaasaa yookaan civic association fi oosaa Oromoo waan Oromoon qabdutti maddi rakkoo ta'e nafxanyaa miti. Nafxanyaan hadiyyoo lafa nu argatte. Hadiyyoo ollaa abbaa hin qabne lafa argatte. Qeerroo abbaa hin qabne lafa argatte. Dargaggeessa abbaa hin qabne lafa argatte malatti. Maddi rakkoo nu hii jechuudha. Maaliif maddi rakkoo nu taate? Maddi rakkoo wanni nu ta'ee fi qeerroon kun jijjiiramaa kan fide sadarkaa Afrikaattuu faarfame chaampiyoona dimokiraasii Afrikaa jedhame dhaloota haarawaa abdii Afrikaa jedhame ijoollee karaa saaqxee yookaan ammoo daandii xurree saaqxee jedhamanii faarfamanii humna Afrikaan irratti hundooftee dimokiraasii ijaartu hiyyummaaf deegummaa hundaan buqqisti jedhamee ijaarame akkas taasifame the organizing force maqaa warra qeerroo fayyadaman the organizing force jedhamee yaadame nu warri siyaasaa Oromoo namni akka qeerroo ijaaratu dhabuu kenna maddi siyaasaa kana maddi rakkoo kana nama Oromoo ofiin maqaa Oromoo dhawata ODP jalqabe irra kaasee Kafaa'oo irraa kaasee Abaa'oo irraa kaasee Jawaar Mohammediitu qabee namni tokkini qeerroo bilisummaa kennee fi ka Jawaar Mohammed biyyattu galchee ka Abiy Ahmed aangoon baasee Lammaa Magarsaa aangoon baasee
Kamaraara maa hidhaati hiiksise Baqqalaa Garbaa maa hidhaati hiiksise namni abbaa kana jedhe of duubatti millate hin jiru namni hundinuyyuu maalidha barcuma mootummaa jalatti qabu rakkoo ta'an qeerroo ijaarrachuu wallaalle qeerroo gurmeessuu dadhabne rakkoon Itoophiyaa durillee ammallee rakkoon Oromoon qabu rakkoo jaarmayiinsa rakkoo ijaaramuu ta'e qeerroo ijaarrachuu wallaalle rakkoon kennin qeerroo ijaarrachuu wallaalle qeerroo humni siyaasaa yookaan ammoo humna waldaa siivikiitti jijjiiruu dadhabuun kenna hanqina jechuudha qeerroon akka inni firfirfame qeerroon kun akka inni jechuun humni dhabeefu tuffatamu goone jechuudha qeerroon kun akka inni humni dhabuu fi tuffatamu qeerroon jechuun jijjiirama guddaa hagas fide akka mallattoo cubbuu Itoophiyaa taate akka jechuun alagaan biraa warri mallattoo ka godhe dadhabiinsi mataa keenyati jechuudha yaa abbaan fetan daawwadha abbaan fetan keessa bayaa namni akka na daawwatu fi kan haasawaa jiru qeerroo kana jechuun wanni rakkoo guddaa takkeen nu ijaarrachuu dadhabuudha qeerroo miliyoonii 6 OPDO'n yookaan ODP'n Dr. Abiy Faati qeerroo ka jaarratan dhiisi qeerroon hin galateeffanne gaafuma jalqabaa irraa kaase ana garraa kan yaadadhu qeerroo matoorii injifannoo ka jedhu Dammaqa Mokoninitti gaafa amboo Abiy wajjin dhaqe qeerroo matoorii bilisummaa isatu jedhe dubbate Abiy haa taatu Lammaa haa taatu isaanii warri galateeffataa jiru agartu isaanii jaaruu dhiisi akkas godhuu keessaa qeerroo irratti qeerroo jaaruuni qeerroo gadi horiin qabachuuni lafaan qabachuuni qeerroo keessatti ijaarmayiinsa farri qeerroo jaaruu ture mootummaan ka godhaa bahe qeerroo amantiin didiiguni qeerroo gosaa gandaan didiiguni qeerroo dadhabsu ture wanni godhamaa bahe abaawon abbaa qeerroo abbaa jinni diddas fincila maali jiru qeerroo yu hajarra hin qabu waanum qeerroo yu waan tokkotti hin jiru qawwe jedha gum qawwe maraate achuman qawwe waliin hafe qawwen isaan bilisummaallee waan takka hin finne kaabaawoo sun kafaawon liigii dargaggoota maali jedhu haja qeerroo irraa hin qabu ture ittiin haajamne Jawaar Mohammad ittiin haajamne innis qeerroo tasgabbeessu akka haasawachaa bahe mootummaa jalatti barcuma qabu ture hojiin isaa namni takkallee waa'ee qeerroo kana kawa godhe hin jiru namni takkalleen waa'ee qeerroo kana kawa godhe hin jiru namni qeerroo irraa haja qabu ka qeerroo wa godhe takki hin jiru ijaaramuu dhabuu keenya qeerroon caasa dhabuu structural problemii nu qabnutti firfirfamnee mataan tokko waan jirruuf tuffatamnee qeerroo har'a namni itti aggachaa jira laala qeerroo miliyoonii 6 ol Oromiyaa keessa ummata persentii 34 yookaan 36 sochoofne jedhe Jawaar dhiyoo dubbatu dhageettanii jirtan gaafiif deebii Saadiq Mahadii wajjin godhe BBN gubbaatti ummati sun ni facaafame namni ijaarratan jiru takkalleen ni facaafame yookaan ummati sun gargarii bittinnaa'e namni tokkolleen ittiin haajamne hin jaarranne Ogeestii yookaan ammoo hagayyi bar 2016 gaafa mormiin guddichi Oromiyaatti yaamame qeerroo magaala 200 olitti hiriir bahe magaala 200 oli odoo qeerroo magaala 200 sun qeerroon tokkini magaala tokkeessatti nam kuma qabdi jennee yaanne odoo qeerroo magaala 200 kana 200 oli kana ijaarre taate nama kumaatiin adoo ijaarre taate har'a waldaa yookaan ammoo dhaabaa cimaa qeerroo ka miseensi nama 200 qabu qabna jechuudha miseensi nama 200 qabu wakkam xiqqaati magaala 200 sun keessatti kuma yoo fudhan yoo magaala 500 keessatti nama kumaatiin gooni taate miseensa gam qabna 500 qabna jechuudha yoo ganda qotee bulaatii fi magaalaa fi maanii walitti dabalte tokko nama kumaatiin goone miseensa takka qabna miliyoon takka qabna jechuudha jechumaaf haasa'u jira odoo miseensa miliyoonii takka miliyoonii wadhakkaa qabanne har'i jechuun namni si kadhata qeerroo jal fiige OPDO'n mataan irratti hin dhaabdu ODP'n abaawoon mataan irratti hin dhaabu Jawaar jechuun odoo sila miseensi qeerroo gaaf sun dhabe kanuma siyaasattu geddara jechuudha odoo miseensi qeerroo hagasi qabanne qeerroo magaala 200 keessa guyyaa tokko hiriiri kenne qeerroo wareegama nama 5,000 gabbaree namni 10,000 itti madaa'ee harka miila qaama hirdhate hin ijaarre lafirrattu facaasni alagaaf bineensaaf dhiisne bineensa laga nyaachisne har'a kanaaf itti duulamaa jira hanqinni rakkoo mataa keenya gubbaa jirti anattu rakkoo qaba isinittu rakkoo qaba waan kan daawwachaa jirtan maal goone jedha of gaafadha ani maddii rakkoo maali jedhe xiinxalee maddii rakkoo anuma kadiroodha jedhe namni rakkoo hin qabu nuyi jedha rakkoo matatti qeerroo jaarrachuu dhabuudha Jawaar Mohammedin jaaranne rakkoodha jedhe yaadanan qeerroo ne jaarra abbaa qeerroo jechaanii baan abaawoon abbaa qeerroo hin jedha kafaawon liigii dargaggeessa abbaa qeerroo hin jedha takki ni jaarra namni tokko qeerroo irraa haajaa hin qabu in fact ka ODP ejjennoon isaa malee qulqulluudha injifannoon jechuun qeerroon hin fine nutti fide injifannoo ODP ti yookaan OPDO tu jechaa turan tarsiimii warrattu bilis baase
qeerroo karaa gubbaatti firfirsinee facaasnee deemuun kenna ijaaruu dhabuun kenna. That is our biggest problem. Our biggest problem happens to be ourselves. Ourselves, not Iskender, not Balderas, Baladera, or whatever you want to call it. One brand one fit anjira. Madirako nui Ethiopia kes Oromon Jarmaya dhabachuudha. Warri bira Jarmaya qabu ka amantii, Jarmaya qabu ka faannoo, Jarmaya qabu hundattu iddirii gandaan fayyadamaa jiran. Nu Jarmayaan kenne ka jiru ka duris kana mi cuftu nu gaafa umriin dhalate gubbaa irraa miseensitti ta'u sirni gadaa ture. Sirni gadaa hin deeffanne waan tokko illee haajarra hin qaban. Diigamaa jira. ODP wani ni jalqaba godhe abbaa gadaa diigu ture. Adoo ODP jechuun uf hin diignu duratti bayyana sanbatoo diigu ture abiyyi wani ni godhe. Nami jechuun abbaa gadaa sun bira dhaabbatee sirna Oromoo deebisna jaarraa jedhee dhaabni Oromoo takka illee hin jiru. Yoo qeeroon akkas arraabsamuu loodhamu dhaabni Oromoo kaayibsa jennu bas takka illee hin jiru. Haajallee hin qaban dantaallee hin qaban. Waa warri barbaadin beeku. Waa warri barbaadin beeku. Duuba dubbiin baay'atteef gaalatti hin fani. Maddi rakkoo guddaan tokko nuyi jechuudha qeerroo jaarrachuu dhabuu kenna. Qeerroo hundeessuu, qeerroo jajjabeessuu, qeerroo gurmeessuu dhabuun kenna maddi rakkoo guddaadha jechuudha. Maddi rakkoo nuyi waan biraati miti kuufitti hin qabna. Yoo nu maddi rakkoo taane falli maali ka jedhu fallillee nu. Falli nuyi. Nu falli mali furmaati nu. Badii Iskindir Neggaa faatitti jiran irra dhaabsisu loluu dur dhaabbachuu waraanii ololaa akkuma jirutti tahee furmaatii Iskindir Neggaa busheessuu yookaan ammoo isa gooyyeessuu isa tuffachiisuu dubbii isa irratti dhaareessuu odoo hin taane furmaatii ammallee waa takka qeerroo ijaaruu qofaadha. That is the only way out from this baadonee. Kanaaf Jawaariin jaarmayaa cima jaarii jechaanii jira. Jawaarillee hin ta'in abbaan fedhe jaarmayaa cima sabboonummaa Oromootii fi gadaa falaasama gadaa irratti hundaa'ee ka qeerroo Oromoo hammatu jaaraa falli nu baasa kana waliin nu jennuuf kan jechuudha. Wanni Jawaariif dhaabnu, wanni Abaawof dhaabnu, wanni Kafaa'oof dhaabnu, wanni dhaaba Oromoo kamiyyuu dhaabnu strong institution. Oromoon gaafa hundaayyuu yoo Habashaan jechuun yookaan nafxanyaan kaballaa hamanuttu qadaadu qofa. Hirriiba muddamnee ka'u miti. Laf jalatti hojjechuu laf jalatti ijaaramuu beekuu qabna. Guyyaa hundaayyuu tuffiin maqaa hin taane yaamamne yookaan hiriiriin nutti bahee yookaan akka hin taane hin kabalamne ka waguun odoo hin taane karoorfannee saganteeffannee wagooduu danda'uu qabna jechuudha. Qeerroo fi qarree jaarrachuudha malli nu qabnu. Haga jechuun nami warri jaarin argamin qeerroo maal godhuu qabdi. Qeerroon jechuun jabaan qeerroo hayyuun qeerroo ni jira. Nami hunduam jechuun kana the tragedy of commons kan jedhu kana Jawaarittuu godha, Mararaattuu godha, Abiyyi ilma abbaa gadaattu nu godha, Lammaattuu nu ijaara. Yookaan ammoo Baqqala Garbaattu nu ijaara, Hayyuu Abaluutti nu ijaara, aktivistii feesbuukii gubbaa lallabu takkatti nu ijaara jennee jajjabaan qeerroo hayyuun qeerroo maal nama biraa ka fagoo jirutti qub qabee isirraa waa eegata. The tragedy of the commons. Ufii waa godhaa ka jedhu miti. Warra kan hin galaafan. Abdii guddaa Jawaar, abdii guddaa Baqqalaa, abdii guddaa Mararaa kenni qeerroon sila waa godhuu danda'u ka jijjiiramsuun fide nu eegachaa jira ajaja kenna. Nu ammoo warri qabbaneessinaa haay dhiiroo adabadha. Kun mootummaan ka Oromooti carraa kennaaf. Mootummaan ka Oromooti carraa kennaaf waan takka. Ammoo ijaaramaa waan biraati. Ijaaramuun Oromoon akka qeerroo ta'u akka waan fedhe jechuun mootummaa hin sodaachisu. Mootummaa wabii humni tahaa malee. Abish gaaf waraanii masaraa biyyatti dhufe isin asitti natti dhuftanii warri tokkottu jira sulultaa ka jiraatu laga xaafoo ka jiraatu sabbataa ka jiraatu dhee kan inni yaammateef warra kanattu abdii isaa ta'e. Warri kun yoo ijaarame warri sabbataa ka sulultaa ka laga xaafoo ni maqaa dhawu sun maal isumaa irra jirti maal isin miidhu. Isin miidhu. Isin miidhu. Kana qeerroo jaara jechuun abiyyi kuffisuu jijjiiram dura dhaabbachuu karaa maal godhu jechuun wani no kun waan humni isaa ta'u is jabeessa. Abiyyi waggaa takkaa waggaa lamaan dura maqaa hin beenu galata qeerroo maqaa isa dhageenye si gabbahe. Kana wanni godhamuu qaba jechuun. Kana wanni godhamuu qaba. Kana wanni ta'uu qaba. Wanni ta'uu qaba. Kana jechuudha. Wanni godhamuu qaba guddaan takkin qeerroo jaaruu, qeerroo humneessuu, qeerroo tumsuu. Qeerroon jechuun nu eegachaa jira. Jawaar eegata. Yookaan nam biratti na jara eegata. Amma waan sana haga namni jechuun dhufee alaa isin jaaru hin eeggatin dhaamsaan qeerroo dabarsu. Ofii wal ijaara. Sila hardhaadho jechuun gaafa hagayya bara 2016 hiriira falmii guddicha Oromoo sun qeerroon ijaarame hardha waldaa qeerroo guddaa tokko sadarkaa Oromiyaa sadarkaa Itoophiyaatti ka waldaalee dameelee 200 ol qabu local chapters qabna jechuudha. Waldaa miseensi nama wada akka miliyoonii ol ta'uu danda'u. Yoo qeerroo guutuu ijaaruu hin danda'u mala akka miliyoonii akka malee guddaadha. Waggaa tokkoon duratti dhaabata waggaa tokko fudhaa kan duratti dhaabata abine. Naannoo Amaaraatti siyaasni hojjechaa jiru humni inni qablaala abine.
nama akkasii jechuun akka Abinii jechuun dargaggeessa Amaaraa faannoo jaarratee qabate kan nama Oromoo jaarratutu dhabame jechuudha. Wanni guddaan takka rakkoon takkiin ka ta'e kana jechuudha. Abbaa dhabee jechuu qeerroon. Abbaa dhabee jechuudha. Qeerroon jechuun namis jaaruu nama alaa eeggachaa jira. Haga sunitti ammoo nam tokkotti jechuun waan kan gaafii na gaafate feesbuukidhaan. Jawaariif na dhaqqabsi jedhe. Haga Jawaar paartii dhaabuu qeerroon maalaa godhuuti jedhe feesbuukii gubbaatti poosti godhee ture. Maal godhaa haa eegnuti. Jawaar eeguun qabu qeerroon. Jawaar ofii jedhu dhaabbata. Ofii jedhu hundeeffata. Hayyoonni, ogeeyyonni, beektonni qeerroo keessa jiran dargaggeeyyiin jijjiirama kan fidde Jawaar jechuun waan kan inni gorsee ni gargaaree malee waan biraa hin goone maajikiin biraa kan inni hojjetan jiru. Warri waan ajaa'ibaa mamsiisa hojjete warri laf gubbaa Oromiyaa jiraatu sun. Qeerroon haga jechuu danda'an ijaarama walitti dhufa. Gandi keessaniin ijaarama. Wal quba qabaadha. Naga naannoo keessanii eegaa. Diinni akka amantiin isin addaan hin qoonne gandaan isin hin qoonne godhaa. Ijaarama federaalii haga gandatti. Mataa keessan mataa filadha. Hoggantoota godhadha gandi keessanitti galmaayaa wal beekaa telefoon walii guurradha imeelii walii guurradha. Gruppii akka messenjeriitiin haa ta'u feesbuukiin haa ta'uti waatsaappii telefoona waan fedheeni walitti ijaarama wal quba qabaadha wal beeka gandi gandaan ammum kanayyuu aanaan godinaan akka naannootti gurmaa'uu jalqaba. Mataan gandi gandaan ollaa warran yoo waan kan gootan ammoo bakki bu'ummaa fi walqixxummaa amantii hundaayyuu kabajaa beeka. Walmaaka qofa miti qeerroo islaamaa qeerroo kiristaanaa qeerroon Oromoo hundinuyyuu ijoollee amantii hunda qabdi ka Oromiyaa keessa jirtu. Qarree fi qeerroon wal ijaaruu akkasii qabdi. Bifa gartee namni amantiin qooduu hin dandeenye gandaan qooduu hin dandeenye bifa namni jechuun gosaan hin qoodne walitti dhufanii wal ijaaruu qaban. Tokkummaan keessan cimaadha. Ijaaramuun tokkummaa keessan kana mirkaneessa ijaaramuun humni siyaasaa akka taatan godha. Seenaa irraa baradha. Seenaa gubbaatti humni ijaaramu ni diigama. Barattoonni Itoophiyaa bara 1974 keessatti mootummaa Haile Sillaasee kuffisanii diigaman waan inni ijaaramneef dhumatan. Seenaan kennu sun ta'uu hin qabu. Qeerroon dargaggeessi biyya Masrii Hosni Mubaarak aangoo irraa gorse yookaan aangoo irraa kaasee dhuma irratti bittinnaa'ee abbaa hirree ka'es caaluu Alsiisiin itti dhufe. Seenaa irraa barachuu qabna. Ijaaramuu qabna. Ammumtan irraa qabaa. Filannoon dhufaa waan jiruufi gurmaayaa ijaarama. Yoo isaan gurmooftanii ijaaramtan warri Habashaa haa taatu warri Oromoo ka qeerroo hidhuu barbaadu ka qeerroo waa godhuu barbaadu gaafa filannoo nu filtanii yoo paartii siyaasaa taatanii ufillee filuu baattan warri bira nu filaa jedhe dhufe san kadhata. Indoorsi nu godha nu deeggara beekamtii nu kenna sagalee nu buusa dhufe san kadhachuu deemaa jechuudha. Har'i jechuun sila dusan qeerroo miliyoon 1 miliyoon 2 gurmaa'ee Habashaan akkana afaan baafatte qeerrootti hin dhaadattu Oromootti hin dhaadattu shoror keessa hin jettu. Genocide Oromoon hin jettu. Sila har'a qeerroo gartee ni sodaatti. Odoo Abiyyi gara kennuufi baate odoo Abiyyi tapha harree ka gowwummaa taphachuu baate harree waraabessatti wal dhabee durii waraabessee harree sodaata jechuu kiija. Koottiin taphanna jettee harree yaammannan lakki gaafa hama kana na waraanta gaafa kana dhaabatan gurra harreeti jennaan harreetti waan jette kun beeyta gaafa miti erbeedha gogaadha gurra siin tuqu kootti akkas gootee agarsiisti. Waraabessi dhufee qabatee ilaalee jennaan maal ittiin hin taphanne gara jalseenee macuree yookaan miigaraa keessa guuree harree akkasiin ijjeefatee nyaata jechuudha. Warri nu sodaate warri nagayaan nu wajjin jiraachuu fedhe moosiif nuuf irratti goobsine suni rakkoon odoo silaarri qeerroon hin jiraate ijaarame akkasiin gooban akkas nurratti hin garmaaman akka nurratti hin boonan. Kanaaf dhaamsi kiyya qeerroof federaalii haga gandattu ijaarama mataa keessan hoogganaa keessan gandaan filaddaa bakka bu'ummaa fi walqixxummaa saala walqixxummaa amantii walqixxummaa waan hundaayyuu beeka. Keessattuu qeerroon magaala keessa akka malee ijaarama wal gurmeessuu amma jalqabuu qabdan. Telefoonaaf imeelii keessan walirra gurradha. Garee feesbuukii messenjerii bakka jirtanitti uummadha wal mari'adha maladha faladha. Balahamtuu dhufuu deema keessattuu magaala keessatti. Waan kalee boolee Mikaa'elitti ta'e dhageettanii jirtan booler waan ta'e magaala keessa wani deema Adaamattu waan ta'e Duukamitti waan ta'e Bishooftu waan ta'e Dirqaawattu waan ta'e Hararitti waan ta'e Dodolaattu waan ta'e Roobee Garjeedattu waan ta'e dhageettanii jirtan. Balaa hama deemu jira. Balaa kana immoo kaaf qopheessuun ijaaramuudha. Self defense uf qopheessuu qabdan qeerroo jaalattanii dibattanii akkanatti akka firfirfattaniin mataan nama ofirraa ittisuu hin danda'u. Mataan balaan isinitti galu yoo tokko taatanii yoo isin jabaattanii humni siyaasaa mul'istanii namni isinitti gamu isinitti aggatu kan isin aggamatu hin jiru.
Kaisanitti aggatu hin jiru. Kaisin malatu hin jiru. Yoo isan humni siyaasaa cimaa taatan of ijaartan. Yoo isan jaboo taatan namni aggate isin lallatu hin jiru. Jawaar Mohammad aggatanii malallatan qeerroof duuba hin qabu. Duubi isa qullaadha. Qeerroo yaamichi malee haamileen bahee malee odoo silaa Jawaar Mohammad jaarmayinsi cimaa of duubaa qabaate har'i jechuun paartii dhaabaa jedhee kampeenii godhuun deemu paartii sun dhaabee agarsiisuu danda'a ture. Amma isaatii aduun dhiitutti harki lafaan dhaanee batattisaa jira. Ammoo aduun hin dhiin sulleen hin jirti. Haqi ta'e yeroo hin qabna. Wanni Jawaar malatameef paartiin siyaasaa cimaan qeerroon cimaan kan gurmaa'ee kan ijaarame duuba dhabuu warraati jechuun ka OPDO'n tuffatte ka Abiyyiileen alagaa waliin is malateef. Balaa hamtuutti dhufuu jira. Waan Iskindir Naggaa dubbatu ilaalaa jirtanii. Kalee ijoollee Oromoo mana marsanii boolee dhakatti darbanii qabeenya Oromoo boolee keessatti ganda Oromoon itti baay'atu Miikaa'elitti caccabsaa turan. Ani ijoolleen dubbachaa ture. Halkan saatii Ameerikaa saatii 10 ittiin dubbadha ijoolleen haga lafti bariitu. Isinii kakadheen kijibne haga lafti bariitu uf sodaattee taa'aa bulti. Nyaapha halkan cabsanutti isin hin beeknu sodaatanii hagas insecurity itti dhagahame. Warri kun waan kale jechuun lalistuu Toofiq haasofte argitanii jirtan Finfinnee gubbaa. Warri kun jechuun haala ammaan tan deemuun yoo har'a ijoollee Oromoo manatti marsanii reeban bor OPDO bakka biraatiin caffee Oromoo itti dhuftee akkasiin dhukkee isin irraa kaasti jedhanii dubbatan warri sun. Wanni deemaa jiru kana. Kanaaf Oromoon ufittisuuf qophaa'uu qabaa kan jedhu ufittisuuf ammoo ijaaramuutu barbaachisaadha. Wanni kun Oromoo gubbaatti akka dhuunfatii miti akka Oromootiif akka Oromiyaatti dhufte jechuudha. Kanaaf wanni Iskindir Naggaa tanaa miti kan yaaddessuu qabdu. Waan san caala akka malee guddaatu jira. Waan san caala akka malee guddaatu jira. Waan Habashaa yaada jirtu. Yaadattu. Reef nama 20 lakkaa'u miiliyoona 20 lakkaa'uu dandeenya jedhe. Eenyu jedhu waan san? Andargaachoo Tsiggeetu jedhe. Reef nama miiliyoona 20 magaala keessattu lakkaa'uu dandeenya jedha. Andargaachoo Tsiggee gaaf inni akkas jedhu hedduun keessan qoosaa seetan. Hedduun keessan qoosaa seetan gaaf inni akkas jedhu. Hedduun keessan qoosaa seetan lakki wanni akkas hin jiru miiliyoona 20 waan akkas hin godhani. Qeerroon humna akkasiiti maali malan? Qeerroo san magaala keessatti waan godhan dhiyoo kan argitanii jirtan. Izeeman Andargaachoo Tsiggee kan amma kan jechuun biltsiginna paartii waliin makamuu deemu. Kan yaada biltsiginna paartii Abiyyiif kenne roodmaappii nutti kennu jedha Adaamaa keessatti waan godhan argitanii jirtan minjaaren. Qeerroon Oromiyaa Adaamaa keessa nu habaatu jedhe humni farri qeerroo ijaarame Adaamaa keessa qeerroo nu habaatu jedhe namni 27 guyyaa tokko gate. Namni 27 guyyaa tokkotti ijjeesse. Humni qeerroo Bishooftuu keessa nu habaawuti. Duukama keessa nu habaawuti. Harar keessa nu habaawuti. Dira Dhaawaa keessa nu habaawuti. Argitanii yoon ijaaramne rakkoon kana qeerroo miiliyoona 6 magaala nutti hin seenini magaala keessa nu habaa'u magaali keenya yoon ijaaramne kan yoo hin ijaaramne yoo jaarmaayinsi hin qabne wanni suqunnam kan this is what you get. Argitanii amma qeerroo hagamitti yuunivarsiitii keessa hidhamaa jira. 350 yuunivarsiitii Finfinnee irraa hidhaman. Dargaggeessi qeerroo keessa ture yuunivarsiitii Amaaraa keessatti akka inni miidhamaa jiru sagalee hin qabu. Hin gurmoofne jara namni dubbatuuf hin jiru. Aktivistiin garii mootummaa wajjin harkaa fi qubee taatee waliin dalagaa jirti. Gariin ammoo sagalee hin qabdu dhageettii hin qabdu yoo inni ijaaramne wanni ati argattu kana jechuu sagalee hin qabdu. Har'i jechuun wanni nuti jirru kana jechuudha. Har'i wanni nuti jirru kanaadha jechuudha. Yoo inni ijaaramne sagalee hin qabdu. Qeerroo jechuun the freedom kan namtichi jechuun Guardian jedha. The mysterious movement that brought Ethiopia to a standstill. Sochii dhokataa Itoophiyaa miil tokkoon dhaabe ka Itoophiyaa dhaabe qaxxi godhe socho'uu dhowwe ukkaamse qabe bilisummaa fide freedom. Qeerroon jechuun bilisummaa fide jedhamee faarfama ofii isaati bilisummaa dhabe Adaamaa keessa naa haa ba'uuti jedhee nafxanyaan irratti gurmaa'ee Duukama keessa naa haa ba'u jedhee ilmaan nafxanyaa gurmaa'anii ilmaan nafxanyaa kalemaan boolee Miikaa'elitti Oromoo reebaa turan manaan magaala guddaa Oromiyaa waan hundaaf iyyuu Adaamatti nam reebaa bayan wala kantiiba wala maani lubbuu fiitiif fiigaa bayan on run fitantabachuuf yoon ijaaramne wanni argattu kana qeerroo bilisummaa fide sanatti lubbuu fiitiif wayiwaat yuunivarsiitii Finfinnee keessatti namni 350 akka horii oofamee makiinaatti naqamee hidhaa geeffamu Bahar Daaritti Dabra Birhaanitti Waldiyaatti yuunivarsiitii loo hindaa keessatti horii oofamaa jira gurmaa'uu dhabuun kan si goote ijaaramuu dhabuun kan si goote Jawaariin naa dubbate siin dubbatu Jawaar yoo kaayyoo isaatiif barbaade malee ilma abbaa gadaatti naa dubbata siin dubbatu yoo kaayyoo isaatiif barbaade malee sirratti ijaaree si diiga wal si lolchiisee si nyaachisuu jira lammaatu naa dubbata cuk lammaan daboolamee yookaan qadaadamee jira isa wanta dubbate eenyu dhaga'e qeerroon of qof qaba yoo of ijaaru qofa wannan isin tim kana nan bira hin eegina the tragedy of commons kan Jawaaritu kan naa godha
aktivistii social media kanattu naa godha abalu kanattu naa eega sunittu abaawutu kan naa godha qeerroo oromoo qeerroo jirrii qeennoo sheexana haja wanta akka abaawun irraa hin qaba dhara akka hojii wanta akka inni qeerroo irratti hojjetu waggaa tokkoof akka wanta akka goona akka fedhii hin qabne argina kafaa'u waan tokko fedhii hin qabu waggaa tokkoof akka wanta akka hojjetu waggaa tokkoof akka toltuu baddu namni nu agar nam tokkoof Itoophiyaa keessatti Abiy Ahmed itaansa Jawaar warra kan lama malee waan biraa hin garru argitanii wannan isin kan maaliif yoo ati hin gurmuuf yoo ati hin ijaaramne rakkoon qeerroo rakkoon oromoo rakkoon Itoophiyaa biisan keessatti structural problem rakkoo sirna jaarmayeensa sirna nafxanyaata kan ammoo ijaaramuun diiguu dandeenya rakkoon Itoophiyaa keessatti maalidha rakkoo jaarmayeensa sirna nafxanyaa fideedha jaarmayeensa sirna nafxanyaa oromoo diiguun sirni gadaa balleessuun oromoo humna dhowwuun ijaarame san ammoo ka cabsitu ijaaramuudhaan ijaaramtee siyaasaa mootummaa qabattee mootummaa san keessa seentee structural problem akka Itoophiyaan dubbiitti himattu seenaa durii minii kan diiguun birookiraasii federaalii diiguun afaan wal qixeessuun sirna dinagdee hawaasummaa ka biyya sanii hunda diiguun fiddaa malee kadhachuun hin fiddu kan gubbaa segmentii afaan Ingilish haasa'uu deemna ittaan sidhum irratti kanaaf jechuun qeerroon maal godhuu qaba waan jedhu haasa'uu jira namni sheer godha waliin gayaa wanni qeerroon godhuu qaba ijaaramuu qaba wal quub qabaachuu qaba wal beekuu qaba federaalii haga gandattuu haga ollaa warra taq ibiddu warrattuu haga manattu gurmaa'uu qabanii wal galmeessuu quub qabaachuu hoggana mataa filachuu kan namni saniin deemu bulchaa filachuu telefoonaa fi imeelii walii guurrachuu gareelee adda addaa kan messengerii kan watsaappii kan telefoonii telegiraamii dhaabbachuu walii mari'achuu uummataan mari'achuu falachuu ijaaramuu balaa hamtuu dhufuu jiru kanaaf keessattuu kan magaalaa keessa dhufu kanaaf of qopheessuu akka humna of ittisutti yoo rakkoon dhalate of ittisuu danda'u nam biraa tokko hin qabnu gosa biraa tokko hin qabnu amantii nama tokko hin qabnu garuu yoo alagaan simaa siddeen ofirra horduu qabda ofirra dhowwuu qabdi gaafas gandaan wal beeku ijaaramuu qawwee qabaachuu baay'ee barbaachisa qawween ofitti ibsa gaafa rakkoon dhalatte qawween nun barbaachisnu qabsoo karaa nagaatiin yoo qabsoo karaa nagaatiin qabsooftaa yoo diinii ammoo qawween sudhuuf qawween ofirra ittista keessattuu magaala keessatti qawwee dabaan ittiin fayyadamini cubbuun ittiin fayyadamini ammoo qabaadhe horadhe rasaas ofirraa hin fixin hin qisaasin laf keewwadhe qawwee bitadhi maffadhe mootummaan si eegaan jiru argaa jirta wabiin kan kee kee jirta haga mootummaan olaantummaa seeraa fide aadmalummaa seermalummaa yookaan addoggummaa waan fetan jedha haga sani gaazexaa waxxinati warra kana magaala keessatti hambis wanni jira self defense of qopheessuudha self defense by any means possible yoo warra humnaan si dhufu humnaan ofirraa deebista qeerroon ammam kanaayyuu ijaaramee humni siyaasaa yoo ta'e danda'a yoo ta'uu baate humna siivikii ta'e waa'ee filannoo dhufu amma mari'achuu jalqabuu qaba waa'ee filannoo dhufu amma mari'achuu jalqabuu danda'uu qaba filannoo dhufu jalqabuu fi mari'achuu fi qeerroo namni jedhamu hundinuyyuu ka Oromiyaa keessa jiru waraqaa eenyummaa argachuu danda'uu qaba Finfinneet Bishooftutti Duukamitti magaalaa haga daangaa keenyaa irraa kaasee haga daangaa Suudanii haga Cinaaqsan irraa kaasee haga Gidaamitti bakka hundattuu qeerroon Oromoo waraqaa eenyummaa of qopheesse guurrachuu qaba waraqaa eenyummaa guurradhaa OPDO kan filannoon dhukkee irraa kaasne yoo isin jechuun Biltsiginnaa paartii Itoophiyaa taatan gadhuufte waraqaa guurradhaa waraqaa eenyummaa hagga fedhu gatii fedha qabatu namni Oromoo maatiin Oromoo takkalleen waraqaa eenyummaa malee hin socho'in gandaan lakkoofsi Oromoo maali wanni Oromoo baay'inni isaa irra dhaadannaani baay'inni sun jechuun filannoo gubbaa mul'achuu danda'u qaba waraqaa eenyummaa ammaan tan irraa kaasa guurradhaa galmaaya abbootii qabeenya Oromoo namni oo dandeettan Oromoo jechuun sponsor godha akka isaan waraqaa baasii waraqaa eenyummaa argatan akka isaan magaala deemanii gandi deemanii waan kan godhaaf wal gargaara namni waa qabdan nama hin qabne kenna waraqaa eenyummaa guurradhaa wal filadhaa hoggana naamusa cima qabu kan naatoo saba qabu kan kachachala yookaan ammoo guna keessa hin jirre malaammaltummaa irraa bilisa ta'e mataa godhadhaa filadhaa namni sun boree filannoo fi qaadhimachuu dandeettan yookaan paartiin dhufu paartiin Jawaar yookaan paartiin gaariin ta'e kamararraa kaabaa'uu kan isan feeta yoo dhufe nama cima jabeeffannee qabna beeka ka barate ka sabboona ta'ee ka sabaaf wayaadu sablammiin akka nagaa waliin jiraatu godhu ka akkasii qabna. Ijaarama hirmaannaa siyaasaa fi dinagdee keessatti qabdan jabeessaa yoo siyaasan ijaaramuu san hin taane waldaa listiroo uumadhaa waldaa warra kophee haqu waldaa warra shaayii dhaabu waldaa warra laf qotu ka hojii humnaa ka waan feetanii ijaarama akkuma feetan taatu hawwisa man barumsa
hawwisoo afaan oromoo ka kunuunsu naannoo ka gabbisa aadaa ka jaalala seenaa ka sabboonummaa waanum feetan jaara. Get organized by any means possible under any umbrella. Waanum feetan jalatti jaarama. Waanum feetan jalatti jaarama. Jaarama ijaarama waanum feetan jalatti jaarama. Waanum feetan waan miira garaan isin yaadi mata duree kamuu jalattu hawaasummaan kilabii afaan oromoo guddisu warri muuvii yookaan fiilmii afaan oromoo sirba oromoo waliin dhagahu warri mana dhugaatiyyuu deemee waliin dhugu kan nyaatu wajjin nyaatu waanum feete warri galgala deemee wajjin waan fedhu godhu guruppi feetanaa taatu wajaara nam takka takka mataa mataan hin fiigina sau tokkorri kan dhiisa nu oromoon hawaasa hawaasi ammoo siyaasan jaarmaayinsa siyaasan dhuunfan namni hojjete hin jiru paartiin kadiroo hin jiru anaasii himaalii walitti dabalamnee paartii ta'an anaasii himaalii walirra binnee walii gurgurree hawaasa nagada ta'an hawaasa daldala ta'an mata kiyyatti kadiroo wani inni godhu wani namni tokko mataa mataan godhu hin jiru daadhi sayid waan hedduutu dhalachuu jira waan hedduu dhagahuu deemtan biyya Itoophiyaa keessatti rakkoo kanaan kan ugaye xiinxalii kiyya iskindirii miti rakkoon nuyi rakkoon ana rakkoon sihi rakkoon jaarmayuu dhabuudha rakkoon ijaaramuu dhabuudha rakkoon dhaaba dhaabbachuu dhabuudha fallihoo wal dhagayuu ijaaramuu jaarmayaa uumuu waldayaalee ciccimaa gurguddaa uumuudha rakkooleen nuyi fallilleen nuyi rakkoon ni beennaa fal ni beennaa daa'e garuu jettuu yaana rakkoon guddaan takkina alaga jalfiigne alagaa turoo hunda akka hin taane hirriba nu kaasa rakkoon abiyyi guddaan tokkolleen sun taate argamtee jirti garuu sun baay'ee nu yaaddeessuun qaba yoo nu jabaan yoo nu tokkummaa qabaan wanni nu yaaddeessaa hin jirtu wanni nu yaaddeessaa hin jiru abiyyi illee rakkatee jennaan nu jaarrachuu wallaalee nu qabachuu wallaalee waan abiyyi guyyaa biraan haasofna habasha jalfiiga warri kadhata warri shalata warri sossobata warri gonata yoo wallaala taatu kan fardi qeerroo guddaa kana gulufsiisee magaalaa keessatti hin garmaamuu dhiisee harree alagaa baannata kadhata qeerroo kan ijaaree galaana kan dammaqsee ittiin deeme sila wanni inni warra kadhatuuf hin jiru rakkoon guddaan takkin kadha inni warri kadhatu sossobacha inni warri sossobatu shalacha inni warri shalatu yookaan gunacha inni warri gunatu abaabbalacha inni warri abaabbalatu rakkoon guddaan takkisan kun ammoo badaadha segmentii sun kadhuma ka afaan ingilishii dubbachuu deema ODP'n baduu deemte dhageettanii jirtan ODP'n baduu deemte dhageettanii jirtan ODP'n diigamuu deemte Adaamattu dhageettanii jirtan kalee waan sun haasa'ee jira kalee sun deebi'ee dhagaa namni dhagaa ofeetan garuu paartiin naannoo Amaaraa bulchu ADP'n hin diigamuu jedhamee jira warra waan Amaarii wal mari'ate paartiin sun qabeenyi isaatiif caasa isa hundayyuu abinii dhiise abin naannoo Amaaraa ADP wajjin tahee dhokataan laf jalaan bulchanii ADP'n ka abiyyi walitti dabalamuuf biltsiginna ta'e Oromiyaa fi Finfinneen waliin bulchuuf Oromiyaan ka walitti waliin bulchina Finfinneen ka warraatti waliin bulchan garuu Amaarii ka Amaaraatti qofa ofi bulchan ODP'n of diigdee jennaan wanni warra qunnamu deemu kana kan odeeffannoo mirkana qabatamaa ta'e kan warra irraa arganne warra haasa'u seelii biltsiginnaa seelii jechuun abini keessa inni odeeffannoo hedduu argannee jira warri ijoollee Oromoo ta'an ijoollee warri hin beekne ijoollee warra waraanaa kaa jechuun naannoo warraa keessa dhalattee guddate ka warri Amaaraa se'ee icciitii wajjin haasa'u hedduutu jira ka guyyaa guyyaan waan kan nutti himtu warri hin beeku argitanii wanni deemaa jirtu guddoon tokko waan kanaa jechuudha wanni deemaa jira guddaan tokko waan kan warri diigamu hin deemu ammoo nu diigama maqaa biltsiginnaatiin Abiy Ahmed Bahar Dar deeme abbaan biltsiginnaa isanii paartiin kennan jechuun namirratti hundaa'e soota kor jedhee yoonni haasoof nu abbaa biltsiginnaa ODP seena malee ADP'n seene ADP ka diigama ta'e ka Abiy wajjin tokko ta'u ka Abiy balleessuu barbaadu yeroo kanatti ammoo ODP'n of diiguu deemaa jira of balleessaa jira irra caal warra kadhachuu deemaa jirra that said rakkoon guddaan tokko ka Abiy rakkoon guddaan takkin ka Abiy warra kana kadhachuu warra kana shalachuudha kan kadhachuudha kun ta'uu hin qaba tasumayyuu takkana eega wayita takkana eega chaarjeriitu dhumachuu jira wayita takkana eega isiniin jedhe galatuma waan na eedaniif ODP waan gosa nutti jira
diiguu deemutu jira. Diigamuu deemutu jira. Uf diiguu deemu jira. Uf balleessuu deemu jira. Warri ammoo diigamuu hin deemu. Hin deemu. Abiyyi kan caala warra gubbaatti hirkachuu deema. Kan caala kadhattuu ta'uu deema jechuudha haala amma jiru kanaan. Waan dhagaa jirta waan hedduutu jira mata duree har'aa gabaabsu almost garsaa tokko deemutu jira rakkoo dubbadhee maddisa dubbadhee kanatti aansee segmentiin jiru afaan ingilishiti wanti anaa sa'u deemu akkuma isinitti hime rakkoon guddaan abiyyi takkan sirri nafxanyaa kadhachuu warra kan gammachiisuuf yaalu ormii kun jechuun waan Washington DC argitan irraa ormii kun waan Ameerikaa keessatti argitan irraa warra gammaduu miti warra quufu miti Oromiyaa guutuu barbaadanii aangoo abiyyii barbaadan warri kun jechuun warra kililuu miti warri jechuun warri kun jechuun warra fedhiinsa daangaa qabdu miti. Fedhiinsa warra daangaa qabdu miti. Fedhiinsa daangaa qabdu miti. Kanaaf poolisii warra shalachuu kan yookaan warra gunachuu kan dhiisuu qabaa jedhee abiyyaata. This is a short memo for Prime Minister Abiy Ahmed. Abiy has to stop the politics of appeasement. By the politics of appeasement, I mean a policy of conceding to your enemy way too much. That is making a concession after concessions to satiate the insatiable appetite of the aggressive power with an intent to make peace rather than facing the problem head on. For me, a group that calls itself a proud Naftanya is an aggressive power, one that is carrying out physical aggression into the Oromo land, killing and maiming innocent lives, and still making irredentist claims on neighboring states. In the past, the aggressive power has launched massive aggressions in crafting a modern-day Ethiopia through bloody conquests, and the children aspire to repeat that sheer bloodletting their forefathers, the bloodletting of their forefathers, if an opportune time comes. Their plan is to turn that country into the bloodbath. Their intention to turn that country into a bloodbath is not the matter of if, rather a matter of when. This is clear from their discourses and actions. In fact, their hand is full of dirt. Look at what happened. Their egregious menaces in Benshangul, in Wallo, in Kimant. And they put a brake on the rapid descent into the abyss after devouring each other in Bahardar in June 2019. However, they haven't come to their senses yet. And their verbal onslaught and still unabated and on full display. Their media aggression and assault against the Oromo national character, way of life, psyche, and values are frustrating to say the least. The Oromo personnel on trial, one that takes place in the court of public opinion, and convicted for all the sins of the country. That is why some categorically incriminates the entirety of Oromo Kero, the youth that gave them freedom of genocidal actions and orientations. You see, the blanket of guilt under which the Oromo finds itself in that country with a deep-seated repressive imperial orders, which still intoxicates the reactionary daydreamers who want to bring back the dead beast and their monstrous atrocities into a play. Their baseless allegations against the Sidama Ejeto is nothing but an example of a guilt by association. Such is a fate that is befits any group that allies or associates with the great Oromo nation. The Oromo is their strawman of choice, one they always beat up for every problem of that country, real or imaginary, the past, the present, and the future, disfiguring
and misrepresenting Oromo is their norm. All this is done intentionally, deliberately, and passionately. Oromo is their piñata, which they never get tired of hitting, beating, to make a political dividend out of it. Today, the evil Oromo image comes in the form of one Jawar Mohammed. He is a boogeyman that has to be eliminated by any means possible. That makes that country peaceful and prosperous, according to what they think. Such a simplistic prescription by the Abyssinian elites, which some calls the Abyssinian fools, have for the complex problems of that sick country on life support. That is the silver bullet they have for all these complex problems. The magical stroke that can fix every shit about that country. Here's my conclusion. Appeasement policy ain't gonna work. Never. You cannot satisfy this adversary, for their interest is insatiable. They want nothing less than, anything less than all of it. All of the national cake. They want nothing except the total annihilation of the cause of the Oromo and all nations and nationalities put together. Such is their intention and intentionalities that they want to achieve. Nothing but all of it. Their approach is nothing or all of it. A win-win approach is not something they are fond of. They are not fond of a win-win approach. Winner takes all is their favorite way of doing business. And they have always considered themselves as winners who is entitled to take everything that belongs to that country, everything that belongs to nations and nationalities of the country. Such is the reality that Prime Minister Abiy is grappling with. He wants too much out of his way to accommodate their demands, which is opposite to the nations and nationalities' cause in every way one can think of. He is doing everything in his power to appease them, to make them happy, but they are nowhere to be satisfied, because they have this insatiable appetite for everything in that country, and they are the only legitimate owners of the entirety of the nation. But Abiy is still trying to appease them. He attacked the Oromo nationalism to make them happy, yet they are not satisfied. He established a commission that examines the current federal dispensation and configuration, but they have gotten a lukewarm reception for that move. He built a wax statue of the monster, the Hitler of Africa, Emperor Menelik, but that hasn't satisfied them either. He promised to return Ethiopia to her past glory, one full of injustice and heavy, ruthless towards the nation and nationalities she conquered. Again, they were not convinced. They asked him to present Jawar Mohammed as a sacrificial lamb. A sacrificial lamb. He tried, but did not go according to the design or according to what he planned. What they wanted was to present Jawar Mohammed as a sacrificial lamb to bring a peace between Oromo and them. That plan did not go according to their design. Now they go nuts against Abiy and his administration, and they accuse him of genocidal policies and intentions. That is what you get. He got a taste of his own medicine. He has to swallow it and move on. He got the taste of his own medicine. In pursuing the appeasement, Abiy has alienated his base, lost their support. He damaged himself beyond repair
And some of us have concluded that he is a lost cause, irredeemably lost. Today, his survival hangs in a balance. He is neither loved by his people, the very people that catapulted him to the power, nor by the opposition. One, he tried hard to allay, tried hard to solicit their support. He is a loser par excellence in many ways. I have gotten a bit of simple advice for him. Stop the insanity. As Abi quoted Albert Einstein in his book, A Cabinet Member, insanity is doing the same thing over and over again, but expecting different result. Insanity is doing the same thing over and over again, but expecting different results. Different results. Abi, stop the policy of appeasement, for your enemy wants nothing short of your throne. Nothing short of your throne. Perhaps, as a king, you may understand the risk that this may entail. They are coming for your throne. Perhaps, as a king, you may understand that fear. It doesn't require one to have prophetic mean to make that prediction. It only asks for a common sense. With that, I rest my case. Waan afaan faranjii tanaa dhageettanii jirtan. Dhaamsa kana biyyiif dabarse. Dhaamsa kana jechuun biyyiif dabarse. Nama dhagaa jirtan ka afaan faranjii beektan hundaaf iyyuu akka isinii galuuf ijoollee keessattuu afaan faranjii qof beektu warras jiruu fi dabarse. Ka har'aa hagasuma asumaan sagantaa kee har'a fixa waan dhageeffataniif horaa bulaa.